Septemberii 26 baankii fi gabaa gurraachaan amanuu isin sodaachisa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kana amanuu hin dandeessanii. Sharafa hardhaa fi kaleessa kana gidduumatti hagam akka inni dabale jechuudha. Dhugaadha biyya keenyi akkamitti akka adeemu nama sodaachisa. Maaliif yoo jettanii akkuma asirraa sharafni dabalu biyyarraallee wantoonni nyaataman wanti meeshaaleen hundillee dabilii dabala jechuudha. Halkan tokkotti takkaatti akkana dabalee bule jechuun baay'ee tokko amanuu nama sodaachisa. Egaa guyyaa har'aa kanan isinii fidee dhufe gartokkoosaa baankiidhaan gartokkoosaa immoo gabaa gurraachaaniya. Gabaa gurraachaan guutummaa isinii fidee baankiidhaan immoo iddoo iddootti biyyoota 7-8 isinii qabadhe jechuudha. Egaa hordoftootaaf jaallatamtoota kiyyaa nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkasumallee obboloota koo jajjabeessaa jirtan nagaan lafa jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaalladha. Egaa warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa dursaa yeroo hundumaa viidiyoo yeroo lakkisu akka isin bira ga'uu fi akkasumallee immoo warri viidiyoo kana daawwatan martiin keessan hundi keessan jechuudha. Like na bira darbina like na godhaatu bira darbaa aarsaa tokkollee isin hin kaffashiisu like jechuudha. Yoo like gootan namoota baay'ee bira ga'a viidiyoon kiyya waan ta'eef jechuudha. Egaa guyyaa har'aa Ameerikaa doolaarirraa yoon isinii ka'e jechuudha. Ameerikaan doolaarri tokko guyyaa har'aa karaa gabaa gurraachaa 134.99 oolee jira. Akkasumallee dhugaa fi sobasaa iskiriinshuutii irra ilaalladhaa. Karaa gabaa gurraachaa 134.99 irra ilaalladhaa. Akkasumas karaa baankiitiin immoo 112.4 darbee immoo obboleewwan kiyya Beeruut jirtan namoonni mucaan kaleessa koomentii irratti naan jette ati naman taatu maaliif Beeruut nuun himtu maaliif nu bira darbitaa jettani warri Beeruut jirtanis Ameerikaa doolaaraan sinii kennama waan ta'eef Ameerikaa doolaarii akkamitti qabattu 134.99 karaa gabaa gurraacha 112.4 immoo karaa baankii qabadha. Isinis iskiriinshuutii irra ilaalladha dhugaaf sobasaa guyyaa har'aa ittiin oolee jechuudha. Inni itti aanu immoo Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraacha 3.95 oolee jira. Inni itti aanu Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraacha 92.82 oolee jira. Karaa baankii 70.74 oolee jira. Akkasumallee Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaarri tokko guyyaa har'aa garmalee dabalee jira. 100.38 karaa gabaa gurraacha karaa baankii 77.18. Inni itti aanu Chaayinaa heewwan tokko guyyaa har'aa karaa baankii karaa gabaa gurraacha 19.22 oolee jira. Karaa baankii 14.74 oolee jira. Inni itti aanu Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraacha 180.98 oolee jira. Inni itti aanu Bahriin diinaarri tokko karaa gabaa gurraacha 337.99 oolee jira. Akkasumallee Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraacha 190.15 oolee jira. Inni itti aanu Kuweet diinaarri har'a garmalee tokko dabalee jira jechuudha. Kuweet diinaarri tokko guyyaa har'aa karaa gabaa gurraacha 442.5 oolee jira. Inni itti aanu Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraacha 330.32 oolee jira. Akkasumallee Kaatar riyaalli tokko guyyaa har'aa karaa gabaa gurraacha 35.75 oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraacha 150.90 oolee jira. Karaa baankii 125.5 oolee jira. Inni itti aanu
Dubaay diraam garmalee ol ka'ee jira har'a jechuudha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaa 36.73 oolee jira. Karaa baankii 30.60 oolee jira. Akkasumallee Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko guyyaa har'aa karaa gabaa gurraachaa 35.97 oolee jira. Karaa baankii 29.95 oolee jira. Garuu akka itiyoo bilaak maarkeetiitti Saudi Arabiyaan kun kan taa'e. Akka daldalaa gaafattanitti akka bartee biyya Saudi Arabiyaatti immoo guyyaa har'aa namni maallaqa guddaa qabdan 30 fi saantima 90 oolee jira. Yeroon siniin jedhu tokko isheetu 30 fi saantima 90 otoo hin taane maallaqa guddaa qabdoota 5,000 yoo qabaattan fakkeenyaaf 5,000 yoo qabaattan 5,000 baay'isuu 1,000 hiruu 30.90 jettanii argattu. Warri birriin keessan xiqqoo ta'e immoo 31 oolee jira. 31 yeroon siniin jedhu tokko ishee 31 otoo hin taane isinis fakkeenya 500 yoo qabaattan 500 baay'isuu 1,000 hiruu 31 jettanii argachuu dandeessu. Warri birrii baay'ee qabuu fi warri birrii xiqqoo qabu garaagarummaa biyyoota maallaqoota kana gidduu jiran saantima 10dha jechuudha. Kanaafiyyuu kaalkuleeta jala galtanii dura cheeggootu herrega irratti illee isin daguu danda'u jechuudha daldaloonni. Isinii maaliif kaalkuleeta jala galaatii akkaataa itti kaalkuleet godhatan akkaataa itti herregatan bilbiluma keessan irra jira kaalkuleet kan jedhu. Bilbiluma keessan irraa erga kaalkuleet godhatanii daldalaa gaafattu. Erga daldalaa gaafattaniiti meeqadhaa birrii hamma kanaa meeqa dhufe jettanii yeroo inni isinii ergumo cheeggootanii ilaallachuu dandeessu. Namoota baay'ee dagaa jiru. Akkaataa herrega isaa hin beektu jedhanii jechuudha. Waddachanii fa'aa itti himu garuu yeroo ergan immoo kaalkuleetii irratti isin cabarbaruu danda'u jechuudha. Kanaaf namoonni Saudii jirtan kana fakkaata isiniin jechuun barbaada. Biyyi itti aanu immoo Swiss Frankidha. Swiss Frankiin tokko karaa gabaa gurraachaa 160.5 oolee jira. Karaa baankii immoo 127.18 oolee jira jechuudha. Egaa gaaffii namoonni baay'een asirraa kaaftan irratti akkati jettee nuun ergitu nuun ergani daldaloonni akka jettan yaa sirriidha. Maaliif birrii 3 birrii 4 sirraa kutu? Akka asirraa itihoo bilaak maarketii irra ofii keessan naqxanii sarchi gootanii ilaaluu dandeessu. Gooyigilii jala galtanii itihoo blackmarket.com jettanii sarchi gootanii biyyoota hunda ilaaluu ni dandeessu jechuudha baay'een keessan. Kanaafiyyuu namni tokko isin daguu hin danda'u. Yoommoo isaan immoo isinirraa kutanii fuudhan immoo yaa'u waan goonuu hin qabnu nuti gabaa gurraacha'anii ergachuu hin dandeenyu ofii keenya. Isuma kanayyuu tolanii nu harkaa fuudhuu jechuudha. Kanaaf laayikii hin dagatiinaa, laayik, sheer, sabskiraayib naa gochuu hin dagatiinaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.